ergaa sheekoo duriitiin akka manguddoon teenya dur ergaa dabarfattutti aadaa teenya ta dursaniinin waan xiqqashoo takka dubbachuu fedha. Dur ummanni keenya ergaa karaa sheekoo karaa hibboo karaa makmaayisaa karaa aadaa gartee akkas waa walii dabarsa. Barnoota ergaa barnoota qabdu akka sheekoo godhee achi keessa guduunfataniiti dhaloota fi dhalootatti dabarsan jechuudha. Amma dur namni keenya manguddoo dhaggeeffatee waa barataa nama irra guddaa nama umriin lafa bule jaarsa biyyaa hayyuu biyyaa dhaggeeffatee waa irraa barata dhaloonni jechuudha. Amma aadaa santu harkaa bade. Aadaan hayyuu dhaggeeffachuu, aadaan nama keenya wal dhaggeeffachuu, aadaan gaaddisaa, heera beekuu, seera beekuu, aadaa beekuu, wantoota kana wal dhaalchisuu hin dandeenye. Sababni isaa aadaan waan nu harkaa baddeefi jechuudha. Aadaan dubbannaa, aadaan gaaddisaa, aadaan heera akkaataatti muran, akkaataatti seerri muramu, seerri hojiirra oolu, akkaataatti aadaan jiruu fi jireenya hawaasa keenyaa yoo nu harkaa badde, yoo dhaloonni ammaan tanaa kun hin dhaalin, dhaloota aada maleessa, dhaloota seenaan beeyne, dhaloota hiyyeessa, ka dubbiin beeyne, ka yoo dubbiin galte akkatti fixatu hin beeyne, dhaloota akkasiitu dachii tanarra guutuuf deemaa jechuudha. Kanaaf atileest yoo xiqqaatee namni keenya dhaloonni waa barachuu qaba, waa walirraa barachuu qaba jechuudha. Namni kuni ni dhalata, ni guddata, ni dullooma, ni du'a. Akkuma umrii wal dura lafa buluuni ilmi namaa kun maachur ta'aa deema. Waa hedduu beeka waan dhaloonni xixiqqashaan kun hin beekne hedduu beeka. Waan beeku kana dhalootaaf dabarsuu qaba. Dhaloonni immoo waan kana nama isa dura jirurraa barachuu qabaa jechuudha. Kuni dirqama ta'a. Mee amma sheekoota akkan isinii himaa. Sheekoon tuni sheekoo barnoota qabdu, sheekoo seenaa gurguddaaf keessaa qabdu, tan barnoota namaaf dabarsitu, tan namni barnoota irraa baratu jechuudha. Sheekoon tun sheekoo 99 dhugaadha. Keessi isii ammoo barnoota, duubni isiidhaa yaadannoodha. Makaa waa lamaati, sheekoo akka walalooti yoo laalte jechuudha. Tanan isinii hima. Duuba jaarsa tokkootu ture, jaarsa manguddoo dubbii ambaa deemee fixu. Halangee qabatee nama akka bokkuuti jechuudha. Halangee qabatee bakka dubbiin itti galte deemee dubbatee bakka dhiigaa bakka gartee rakkoon jirtu bakka itti namni wal dhabe hawaasni itti wal dhabe hunda deemee haasawa ture jechuudha jaarsi kun. Yeroo kana gaa manguddoon teenya dur hogguu bakka gaaddisaa deemtu ilma isaa keessaa laalaniiti tokko if jala fuudhanii deeman waa barsiisuudhaaf akka inni waa baratuuf. Ilmi kuni farda isaa duubaan yaabbateetuma jala deemee duuba dhaggeeffata. Dubbatu waan manguddoon haasoitu numa dhaggeeffataa jechuudha. Numa waraaba mataa isaa kanatti waraaba. Akkasitti ilma tokko ilma isaa keessaa laalee if jalaan deema ture jechuudha jaarsi kuni. Duuba ilmaan isaa keessaa ilma quxusuudhaa yookaan kamaadhaa fuudheef jalaan deema. Ilma hangafaa ni qabaa beekaa. Kana duuba ilmuma xiqqaa kana gurbaa quxusuu kanaan deema yeroo hundaa gurbaan guddaan kun dallane duuba gurbaan hangafaa kun. Abbaan kiyya kun akkamin na dhiisee gurbaa xiqqaa kanaan deema guyyaa hundaa. Bakka gaaddisaa bakka deemu hunda gurbaa kanaan deema. Ani yoo ilma isaatii miti himaa na dhiisee gurbaa xiqqaa kanaan deema je'eeti dallanee jechuudha gurbaan guddaan hangafaa kun. Duuba kana haadha isatti dhaqee gurbaan hangafaa kun umma
abbaan kiyya kun abbuma kiyyaayii ati isumarraa na dhaltee je'ee gaafate. Kana duuba haati rifattee akkamitti waan akkana na gaafatte abbaa kan keetii hay akkami abbaa biraan qabdu abbaan kan kee isumaa jetteen jennaan lakkii jeen odoon abbaa kiyya taate akkamin na dhiisee deemaa ani ilma isaa hangafa na dhiisee ilma isaa xiqqaa fuudhee if jalaan deema guyyaa hundaa jeen duuba haadha isaatiin gurbaan kun jennaan haati dubbiin tun dhibdee duuba galgala hoggu abbaan galu ilmi kan kee arraan tan akkana naan je'e ati gurbaa xiqqaa kana fudhattee deemtaanii duuba gurbaa kana fuudhiif jalaan deemii jetteen abbaadhaan. Kana abbaan osnurraa maa waan akkanaa haasoitaa miti je'eenii waan hin taane haasa'u jirta jeeni haadha garafe duuba. Hoggu garafu haati ijjite. Haati ijjinaan duuba ollaan dirmate. Hoggu ollaan dirmatu maaltu maal ta'e janiini duuba akkanatti bar gurbaan kun akkana naan je'e abbaan kiyya kun mucuma xiqqaa kanaaniif jalaan deema agartee ani naan hin deemu abbaan kiyya kun nan dhalini moo ani ilma hangafaati maaliif na fudhatee naan hin deemne abbaa kiyyaa miti moo maali naa himii naan je'e naan jennaanin akkanatti dubbii tana galgalatti mee sababa kanaan nagara feetten ummataan jennaan lakki wanni kun waan qaceelaatii miti ati amma booda ilma kan kee kan gafallee fuudhiif jalaan deemii janiini ganda walitti araarsanii addaan galan. Kana duuba ganama ilma isaa guddaa kana fuudhee ka'een abbaan. Dubbii tana waa'ee durraa barattanii akka gaarii dhaggeeffadha. Hogguu ilma isaa fuudhee ka'u gaabiyya sanitti yeroo sangaa fardaan deemanii farda gara duubaatiin ilmi horee ilmi farda gubbaa yaabbatee waliin ka'an jechuu. Kana hogguu karaa bu'an jiboota lama haraashii lama tawalaatutti dhufan. Yeroo kana abbaa dhaabbadhu jeen maaltu maal ta'e jeen abbaan ammaan tana. Haraashiin tun maaliif walaatii je'ee gaafate. Aboon beekani haraashiin akkama walaatii maali kun waan nama gaafatanii gaafin akkanaa maali jeen. Lakki abbaa haraashii tana biran kutanii gabbawii walitti araarsii jeen haraashii tana. Gurba fayyaan qabdu adabadhu jeen wanni kanaa gaafiin taatu jeeni loleeni itti ka'e jechuu yeroo kana gobbaan itti qabu hayyeen hundeen baabaa jeen ni dabran. Hogguu achi dabran duuba oduma deemaniiti ammallee nama du'e kan wasaasaan deemaniin itti dhufeen jechuu. Hogguu kana abbaa dhaabbadhu jeen maali gurbaa jeen abbaan hay. Namni wasaasan deemaniin kun nama dur du'e moo nama arra du'ee jeen. Aboo gurbaa maal na gaafatta jeen gaafin akkanaa maali adabadhuu ta'a jeen ammallee itti ka'e abbaan hogguu abbaan itti ka'u hayyee nu yaasi jeen ammas ni dabranii jechuu. Oduma deemanii ammas agartee tuuta namaa warra ooyiruu qotu guuzatti dhufan. Yeroo kana ammas abbaa baabaa dhaabbadhu jeen. Maali gurbaa jennaan tuutti tun tan jaldeessaati moo tanamaatii jeen. Jennaan ajaa'ibni na qabate gurbaan kun irra maaluma na gaafata. Gaafin ati na gaafattu hundinuu gaafiin taane adabadhu jeen ammas gurbaa kanaan abbaan. Gurbaan amma cal jee ammas hayyee nu dabarsi jeen. Oduma deeman maayyirra midhaan akkanatti dhalee toletti dhufan jechuu. Yeroo kana duuba abbaa dhaabbadhu jeen ammas midhaan akkanatti tole kun kabaranaati moo kabara dheengaddaatii jeen. Gurba wanni ati na gaafattu hundinuu irra sirrii miti naamusa godhadhu jeeniti akkasitti ka'anii galgala galanii jechuu manatti. Hogguu galan gurbaan kun irra waan hin taane na gaafachaa oolee miti jeeti achi as fudhatee garafe galgala abbaan. Kana duuba namni dirmate arras. Hogguu dirmatan maaltu maal ta'e jennaan gurbaa kanaatu arra waan hin taane gaafachaa. Waan hin taane gurbaan kun irra na gaafachaa oolee jeen. Maal si gaafate jennaan bara akkanatti duraan ilma kiyya xiqqaa malee anaan naan hin deemtu naan je'ee akkasitti ilma kan kee kanaan deemin naan jedhanii arra booda ka'ee if jalaan deeme guyyuma duraatti gaafii hangana geessu na gaafate
dura hogguu deemnu harashii walaatu dhufne maali harashii tan walitti araarsinaan jee achi kunne agartee nama du'etti dhufne nama deemaniin ka du'etti dhufne namni kun kan dur du'e moo har'a du'e naan jee akkanatti gartee guuzatti dhufne guuzni kun ka jaldeessaati moo kanamaati naan jee sambira kunne midhaanii dhufne midhaan kun ka baranaati moo ka bareen gaddaan naan jee je'eeti ummata kanatti mi abbaan yeroo kana duuba maaliif akkana jettee janiin gurbaadhan lakki anin deebisu yoo dande abbummaan kiyya naaf haa deebisuu jeen jennaan duuba abbaan waan hin taaneen waan hin beeyne waan hin taane na gaafatte an kan akkamtiin sii deebisaa jeen jennaan baabaa jeen abba hayyuu hogguu gaafatan waanuma inni beeku qofa gaafatan moo waan inni hin beeyne illee ni gaafatanii jee gaafate jechuudha ummatuma kanarratti jennaan waan inni hin beeyne illee ni gaafatanii je'aniin jechuu ummanni kun akkas taanan gaa haanaa deebisuu jeeni yoo gartee naan deebisne gaa isin wanni godhun jiruu jeen gurbaan jennaan duuba ati ni beektaa jennaan waan kana nin beekaa jee gurbaan hayyee nuu deebisii jeniin ati lakki jeen an hanga abbaan kiyya addunyaarra jiru gaafii tanan deebisuu abbaan kiyya gaafa du'e halangee isaa tana fudhadheetin gaafii tana deebisaa jeen kana duuba abbaan halangee kenniif jeniin gaa haa deebisu gurbaan gaafii tanan lakki isatu hanga inni halangee naa kennu gaafii tanan deebisuu jeen yoo deebisinaan jettan abbaan kiyya halangee naaf haa kennu jeen jennaan halangee kenniif jeniini halangee gaa halkan fannoo bultii fannoo irraa fuudhanii gurbaadhaa kennanii akkasitti duuba gurbaan takka takkaan waan kana himuuf eegalee jechuu jiboonni lameen akkasitti wala'u sun waa lama waliin je'anii jeen tokko ilma 40 dhalee 40 keessatti hafe hangan afran kana fixadhu aangoo tana gadi lakkisu ja'a tokko immoo ilma 4 dhalee 40 na keessatti hafe hangan ammaan tan ati na duraa ka'uu qabdaa je'aniiti jarri kun lameen aangoo irra wal lolanii kursi irra wal lolanii jechaadha ergaan isaatii jeen tokko ilma 40 dhalee 40 keessatti hafe hangan afran kiyya fixadhu aangoo gadi lakkisu ja'a tokko immoo 4 dhalee 40 na keessatti hafe aangoon tiyyaa gannaa lakkisi ja'a sababa kanaati jiboonni kun wala'anii kanaafuu jarri kun barcuma irratti aangoo irratti wal lolaa jiranii jechaadha ergaa dabarsaa jeen inni lammadaa reef kanamaa kan du'e san nama arra du'e moo nama dur du'ee jechaan sun ammoo yoo nama arra du'e taate dur seenaa dalagee waan gurguddaa dalagee waan hin duune dalagee ummata kana keessatti waan jajjabduu dalagee ummata kana biraa guyyaa gaarii ka qabu ummata biraa galata kan qabu seenaa gaggaarii dalagee lafa tanarratti waan hin duune dhiisee ummata kanaaf waan jajjabduu dalagee yoo haduu taate agartee nama arraan tana du'ee kaleen duune namni kuni borullee ni jiraata namni kun jechuudha ergaa dabarsaa jeen yoo ammoo nama kaleessa takkaatu taaziyaan dhaqin nama afooshaan dhayin nama gartee hawaasummaa keessaa huma takkallee qoodan qabne nama seenaa takkallee hin dalagin taate namni kun duraanuu du'ee jira arra numa awwaalan malee dur du'ee inni duraanuu jiru addunyaa tanarraa jechaadha ergaa dabarsaa jeen gurbaan inni sadaffaa tuuta namaa tan ooyiruu qottu guuzatti ogguu dhufan guuzni kun kajaldeessaati moo kanamaati jechuun sun yoo tuuta namaa taate hayyuu wal jala deemanii wal dhaggeeffatanii hayyuu isaanii dhaggeeffatanii akkasitti malaa mariidhan wajjiin hojjetanii karaa wal dabarsanii waan jajjabduu hawaasaaf dalaganii gamtaadhan mataa walitti qabatanii yoo hojjetan tuuta namaati jechaadha ergaa dabarsaa jeen yoo ammoo tuuta waliin dhaggeeffanne taate tuuta hayyuu ifiin dhaggeeffanne tuuta walirraa waan baran tuuta wal jalan deemne tuuta waliin gargaar tagartee gamtaan hojjechuun beeyin tuuta kophuma kophaa yaatu tawaa takkallee mataa walitti qabattee faayidaa takkallee wajjiin hin buusne taate tuuta jaldeessaati jechaadha ergaa dabarsaa je'eeti
ergaan tun sana dabarsikii jee dhaamsa dabarfatee jechuudha. Inni dhumaatii fi kamaayyiidha ka midhaaniti jechuudha. Midhaan kun akkanatti tole kun kabara dheengaddaati moo kabara naatii jechuun sun yoo abbaan midhaan kana qabu amata dabre liqiin irra jiraatte midhaan kana gaafa haammatee uuda galfate liqiisan kafalaa midhaan kun kabara dheengaddaati jechuudha argisiisaa jeen. Yoo ammoo abbaan midhaan kana liqiin irra hin jiraanne uuda saggalfatee tumatee calleeffatee mana saggalfate midhaan kun kanuma isaa ta'uudha agarsiisa. Akkanatti shananuu ergaa jajjabduu if keessaa qabaa. Je'eeti gurbaan angafaa ka abbaan dur mana dhiisee ilma isaa xiqqaan jala deemaa ture sun halangee osoo abbaan isaa jiru halangee irraa fudhatee hayyummaa dhaalee hayyuu biyyaa ta'ee hayyuu gandaa kan sabaa kan gosaa ta'ee akkasitti bakka hunda deemee dubbii namaa dhiiga haajaa ummataa hunda fixuudhaaf aangoon kennamtee fi abbarraa akkasitti halangee fudhatee galee jedhanii fayyaa tahaa ulfaadhaa dubbii tana keessaa ergaa guddaa fudhattan jeetin amana waan akkanaa tana ilmaan keessan barsiisa. Sheekoo kanaa tana galgala yeroo xiqqashoo ilmaan keessanii wajjin fudhadhaadha waan akkanaa haa isin dhaggeeffatanii. Ijoolleen tun waa baratti jechuudha. Waan akkanarraa ijoolleen waa baratti. Waan akkanarraa aadaa baratti. Waan akkanarraa seenaa baratti. Waan akkanarraa duudhaa baratti. Aadaa, safuu, maalummaa, eenyummaa ofii akkanatti ilmaan barsiisanii jechuudha. Kanaaf aadaa dur nu jalaa badde tana haa deeffannuun isiniin jaa.